Hin jijjiirannu maqaa keenya. Bariisoo ganama galgalollee hin goonu. Hin goonu. Barri kun bara keenya jibbitanu jaalattanu. Namni hundinuu Oromoonni jibbuu fi biyyuma isii tanaaf ni'maa isii tanaaf. Lammii lammummaan qabli keessaa nu baasee abbaa biyyaa nu godhe kana kan Jimmaan adda godhu nuti Oromummaan teennallee amantima keenya wajjin. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله يرسلها لمن يشاء من عباده، فإذا حلت في المال أكثرت، وفي الولد أصلحت، وفي الجسم قوت، وفي الوقت عمرت، وفي القلب أسعدت. اللهم ارزقنا وإياكم البركة في كل شيء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الأحد الصمد أن يرزقنا وإياكم بركته في بيوتنا وصحتنا وحياتنا وذرياتنا وأموالنا وأوقاتنا وجميع ما نملك. اللهم آمين. اللهم صل على نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا أرجو به غفر الذنوب وستر العيوب ورفع الدرجات بمنه وفضله. بلينكين تيممني بشان دوبا نتلو شيكا كان دوبا ودبتشو نما نورا انتلتو أني إسنمان سلام عليكم جيشو لف وعلى مرات بل لما سنس قبابدر كفى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعمة إسلام ما تربي نوكن تنا، نعمة نجاك ربي نوكن كنا، نعمة لمي لممان قبل كيسا نباسي أبا بيا نقول كنا نقول ما نقول سلا أرجيتو جرا كنا نملك نرجيره فكون دا قوة نقواجرا وركنا تبي يبلشاجرا ونجراجرا وركنا توان دار كاكبا جراجرا واللي وفتين قر اللي انجرو ilmaan kennallee ka achi jiru ufittiin wanni goran hin jiru waan biyyaa malee. Kophatti addaa waan nu godhan hin jiru gosummaadhaaf. Qomoo kenna jedhanii kophatti akumaa nuuf hin goone. Laakiin gaan gammanneef gabbanneerra. Alhamdulillah nama jechiisu inni kun. Yeroo gabaabduu keessatti biyya sana keessatti jijjiirama fuunfanneerra. Qammafnee arginee jirra. Kun hundinuu alhamdulillah nama jechisiisa. Harree kitaaba yoo irra feete akkam taate? Beeti. Damma ofirratti beeti. Akkas hin ta'ina. Beekuu qabna namni keenya garuu beekaa hin jiru. Barri kun bara keenya jibbitanu jaalattanu. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Daawaa akka feenutti godhuu dandeenye. Kulliyyaa akka feenutti dhaabuu dandeenye. Bankii Islaamaa akka feenutti ijaarachuu dandeenye. Ka duraan ittiin dhiyaannu biraan baanu. Bira baana? Yoo amantii keenya gadhiifne malee bira baana? Kuni ni'maa guddaadha. Majlisni keenya ka duraan namni biroo biyya Libaanosii fuudhanii nurra fe'an nurraa lafa kaa'ame ka uummanni jaalatutti deebi'e. Deebi'e moo hin deebin? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. La'in shakartum la'aziidannakum. Yoo kana rabbiin shakkarre rabbi nuuf hin dabalu. Nuti afaan bareedaa rabbi nuu kenne kana biyya bareedaa biyya bareedduu abboonni keenya akaakayyoonni keenya abaabayyoonni kan dur sun filatanii keessa ta'an rabbitu isaan filachiise malee garuu fuulduratti ilmaan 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 keenyaa abbaa dhibba boodatti waan akkanaatti dhufan jedhanii wayi beekanii hin beekanii bara mee biyya Oromoonni keessa teettu tana laala. Biyya Oromiyaa keessa gaafa baate baraatti seente. Biyya Oromiyaa keessa gaafa baate dhagaatti seente, qoreetti seente, rakkootti seente. Biyya Oromiyaa keessatti wanni gadi dhaabanii ol hin margine maaliin nama qofa. Ani gosa jajuuf gosummaa jajuuf miti. Laakiin ni'maa rabbii dubbachuu qabna. Namni hundinuu Oromoonni jibbuu fi biyyuma isii tanaaf ni'maa isii tanaaf. Hundinuu wajjin jira. Kana bira dhufe keenya. Jibbina. Irraa bituu dinna. Itti heerumsiisuu dinna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nama tokkollee hin jibbinuun kuni ni'maa. Ni'maan biraa kan jimmaan adda godhu isin yaadachiisuu barbaada. Diinii isinuu qabattanii maal godhaa isinitti hima? Ulamaani keessanuu ganama galgala isinitti hima. Ijji namni karaa deemu argu kuni waan addaattu jira kan namni hin beekne ofirratti. Waan ani ofirraa hin beekne waan baay'ee narraa argitan isin. Anillee yoo as keessa ba'u waan baay'ee isinirraa arga. An umri kiyya gabaabaa kana keessatti waggaa 50 irraa biyya tana keessa dhufee bahee biyya alaa deema. Waggaa 50. Gaafa san mitirii 100 of dura laaltee lafa hin argitu. Lafti hundinuu maal taate? Mukaan qabamtuudha. Huura daggala sini galaa miti. Amma waan rakkoo qabnaaree duraan bara walitti himuufi loqonni kennaa addaan nu hidha. Otoo ulamaa'in otoo xalabaan ilmi ka asii ka'e Harargee dhaqee Arsii dhaqee Baale dhaqee ka achii as dhufee ulamaa'in kun odoo waliin nu hidhuu baate gana nama nu hiikuu barbaadan. Bara ilmiin kitaaba diinii rabbi bara walitti nu hidhe. Walitti nu hidhe. Alhamdulillah rabbil alamin. Arra garuu nu bal'attee namni hunduu numa beeka. Loqodaaf waliin rakkifnu garuu. Nutti mi'aa yoo an xinnoo cabse sun isinitti mi'aa yoo isin gara tokko deemtanii waa cabsitan warra birallee itti mi'aa. Nama hin jibbisiisu. Garuu ka jimmaa kana akkeessuun nama dhiba malee mi'aa waan addaa waan qabuuf nama dhiba namni abbaan fedhe ka'ee akkeessuu hin danda'u. Ka biraa akkeessan. Ni'maa san keessaa gaafsa yoo karaa kana keessa ba'u nurratti waan hojjetaniif biyyi tun biyya abbaa jifaar waan taateef biyya mootummaan islaamaa maayessarratti irraa kuffifamte waan taateef akka isin jijjiiramtu akka isin fagaattu gochaan godhamee ture. Dubartiin gaafa san kamtu islaamaa kamtu kiristaanaa walii beekuu hin dandeettu magaalaa keessatti. Har'a eessa jirraa yookiin isin hin argitan. Bishaan galaanaa yoo nama fudhatu ima guuta kama si liqimseeta argita malee hin beektu ati ka keessa teettu. Laakiin namni alaa deemee dhufu maal arga? Dubartiin hundi har'a hijaaba uffatti. Tuni muslima tuni kaafira addaan beekta. Warri biyyallee kaalallee addumaan beeka. Yuunifoormii sadarkaa addunyaatti itti rabbi nu godhe muslimni biyya hundatti akkuma maqaan isallee yuunifoormii. Namni biyya Ingilizitti, biyya Austraaliyaatti, biyya Ameerikaatti yoo maqaan isaa Deevid ta'e, yoo maqaan isaa Sarkar ta'e, gaafa asallame Muhammad Abdallah nu hundinuu maqaan keenya yuunifoormii Muhammad Abdallah Ibrahim. Hin jijjiirannu maqaa keenya. Bariisoo ganama galgalollee hin goonu. Hin goonu. Nuti Oromummaan teennallee amantii keenya wajjin. Amantii keenya wal faallessiti Oromummaan. Wal faallessiti jirkeen. Baay'een dogoggoree jira. Baay'een toobataa jira. Kan biraa biyya tana keessa dhaabbata inni ijoo wayii keessa hojjedha waan ta'eef waggaa 30 dura eegalee namni hedduutu hojjetaa amma soorome iyyuu warra dardaraatti dhufaa yoo hojjetan ijoollee yataamaa amman tana gara ijoollee 2000 oltu gargaarama. Dhaabbatichi ijoollee 12,000 gargaara. Gargaarsa ji'a ja'an itti buufamu. Mungkin asitti ijoolleen gargaaramu hin arguun keessanii mala warra biraa seehuun keessanillee hin mala. Mallattoon sanii kunillee akka ni'maatitti dubbachuu barbaadeeti. Warri tokko ijoollee isaanii caasaa mootummaa wajjin dhufanii ijoollee yoo galmeessan koofiyallee hin qabanii hin beeksisan. Warra biraas seehan. Kanarraa laala amma jimma diinii ofii jabeeffatu. Ani federaal Itoophiyaa irratti hin hojjedhu. Oromiyaa hunda keessatti hin hojjedhu. Ka warra jimmaa waan addaa arge. Yeroo duraatiif gargaarsi 5,000 kennameefi jennaan dhufanii deebisan. Warri tokko. Maa deebiftan? Maa deebiftanii? Jarri deebisanii maal godhanaa jira? Maaliif deebisanii gaafadha? Wasiilan ijoollee kanaa biyya Sucuudii hojjetaa jiranii gargaarsan barbaannu nuu ijoollee teelleen gargaarannaa jedhan. Maal goona jenna? Maqaa nama saniitiin gargaarsi waan dhufaaf nama biraa dabarsuu hin dandeenye. Eega isaan didan irraa fuudhaa jenna. Nama rakkatee kennina. Achi guute waa waliin geenne. Guyyaa duraa akkasitti dhufanii gaafa lammata jamaan azaana azaananii iqaamaa godhanii yoo isaan salaata. Ha? Warri kun kennumaa miti. Jedha. Amma dachaanii lakki nuti waan biraa isin seene nuu kennaa jennaan warri nu barbaannu kana deebisaaf jedheen ani biiroo achi taa'a. Kunillee ni'maadha. Qur'aanni qaraamaa jira. Maanaan isaa beekamuu qaba. Tafsiirra namni kun hundi ni ilaala arreef. Isin waan ofirratti hin argine namni alaa dhufu arga. Yeroo keessan eeguudhaaf jecha yeroo salaataa eeguuf jecha amma Qur'aana ma'anaa yoon beekin Faatihama ma'anaa yoon beekin Salaata keenya ol jennee kimbir kimbir jennee deemuun qofti homaa nun fayyadu. Ma'anaa isaa beekuu, ma'anaa isaa beekuu, tafsiira isaa beekuu, rakkoo hin qabnu, uzrii hin qabnu, afaan Arabaatiin jira, afaan Oromootiin jira, afaan Amaaraatiin jira. Kan biraa waan dhufneef nama hin dubbadhu. Yeroo waan deemeef karaa biraatiin dhageettanii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Isin jaalanna garaa keenya keessa. Fi amaanillah.